Ashamaa harka fuuni kun qophii argaa dhageettii keenya guyyaa har'aa irratti dhimma lama qabannee dhiyaannee jirra. Dhimmi keenya guyyaa har'aas ibsa waraanni bilisummaa Oromoo yookiin WBO jedhee of waamu guyyaa har'aa loltuun Eritiriyaa godinaalee Oromiyaatti bobba'aniiru jechuun ibsanni baasisu tokko dubbii keenya ijoo ta'a. Inni lammataa ammoo ajjechaa suukanneessaa Shawaa Kaabaa godina addaa hawaasa Oromoo keessatti namoota hospitaala rifeeriitti ergaman irratti finxaaleyyootaan raawwatame ilaalchisiis marii taasisna. Hanga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaa. Yaareed baga nagaan dhufte. Tole egaa Yaareed akkuma mata duree keenya irratti ibsu yaaletti guyyaa har'aa ibsin dubbii ijoo lama qabanneeti kan nuti irratti mari'annu. Inni tokkoffaan waa'ee ibsaa waraanni bilisummaa Oromoo jedhee yookiin WBO jedhee of waamu kan jaalmaroon hoogganamu guyyaa har'aa ibsa baasee jedhee hawaasa sooshaal miidiyaa irratti bal'inaan tamsa'aa jira. Akkasumas inni biraan ammoo waa'ee ajjechaa tibbana kana namoota rasaasaan miidhamanii rifeeraalii godina addaa hawaasa Oromoo naannoo Jillee Xumugaarraa gara Shawaroobititti hospitaala Ifaaritti yeroo ergaman hospitaala Ifaatiin keessatti humnoota finxaalayyiidhaan haala suukanneessaa ta'een meeshaa qara qabuun yeroo isaan konkolaataa keessaa ambulaansii keessaa gad fuudhamanii ajjeefaman viidiyoowwan darban jiru. Dhimmoota lamaan kanarratti xiyyeeffannee marii keenya guyyaa har'aa geggeessina. Sana dura mee odeeffannoon guyyaa har'aa inni jiraate hordoftoota sagantaa keenyaatii fi oduuwwan jiran wal jirisa booda gara dubbii keenya ijoottas deebiname. Egaa guyyaa har'aa wanti haaraan jiru dhimma dubbii ijoo kanaan wal qabatee paartiin Izeemaa ibsa baaseera. Sani dubbuma saniin wal qabsiisnee odoo laallee wayyaa. Tole gara biraadhaanis immoo guyyaa har'aa mana murtii kan dhiyaatanii obbo Johaar Mohammad Faafi kanneen galmee isaanii jalatti himatamanii kana dura abbaan alangaa raga baatonni bakka golgaa dudduuba dhoksaa yookiin immoo haala fuulli isaanii mul'anneen akka isaan ragaa bahan gaafatee ture. Haa ta'u malee manni murtichaa guyyaa har'aa maqaan isaanii garuu hin ibsamu. Haa ta'u malee garuu dhoksaadhaan osoo hin ta'in ifaa ifatti ragaa kana bahu kan jedhus odeeffannoo haaraa kan guyyaa har'aa bahedha. Akkasumas naannoo Naayijeeriyaatti manni hidhaa tokko cabuu isaatiin hidhamtoonni yookiin sirreeffamtoonni amalaa 1800 egaa hidhaa mana hidhaa kana keessaa miliquu danda'u isaanis odeeffannoo guyyaa har'aa ba'an keessatti argamu. Mee kallattii maan gara dubbii ijoo keenyatti cini wayya. Haa ta'u. Tole egaa akkuma sila ibsu yaalee waraanni bilisummaa Oromoo jedhee kan of waamu kan jaalmaroon hoogganamu egaa guyyaa har'aa ibsa tokko baasee jira. Ibsi kunis marsariitii hawaasaa irratti bal'inaan tamsa'ee jira. Ibsa kanarratti dubbii yaadi ijoon dubbiin ibsa kanarratti keessa jiru keessaan tokkoffaan maanni loltuun Eritiriyaa godinaalee Oromiyaa kanneen akka lixa Oromiyaa, lixa Wallaggaa, Baha Wallaggaa, Horroo Guduruu fi Qeellam Wallaggaatti bobbaafamaniiru kan jedhu jira. Loltoonni kun egaa akkuma ibsa kanarratti akka ibsameef akka miidiyaan garaagaraa ibsaa turetti ibsa kanarrattis kan jedhu maanni sanyii duguggii sanyii kan naannoo Tigraay keessatti raawwatee loltuun Eritiriyaa naannoo Oromiyaa keessattis raawwachuuf deema. Kanaafuu waraanni bilisummaa Oromoo humna kana duran dhaabbataa ofirraa qolachuudhaafis tarkaanfii barbaachisaa ni fudhata kan jedhu qaba. Qabiyyeen ibsa kanaa gabaabumatti jechaadha. Egaa mee gara qabiyyee sanaatti deemuu keenyaan dura dhugaadhaa wanti kun maanni tarii xiqqoosee namoonni waan tokko tokko kaasantu argamu. Dhiibbaan biyya alaaf dhaabbilee garaagaraarraa kan gara Itoophiyaatti dhufaa jiru keessaa himanni inni guddaan ta'e kan dhiyaate yeroo darbes karaa Security Council'aatti dhiyaachuuf kan ture dhiyaates kan mormii Raashiyaan Hindiin dhageessaniin osoo furmaata argatiin kan hafe waa'ee loltuun Eritiriyaa naannoo Tigraay keessatti sarbamina mirga dhala namaa raawwateera kan jedhu tokko ture. Dubbiin ijoo guddaan jechaadha. Kanuma hojii wal qabsiisee yeroo garaagaraa warroonni G7nis wanta isaa kaasaa ture mootummaan Ameerikaas dhiibbaan uumaa ture. Loltuun Eritiriyaa kun
Tigraay keessaa bahuu qabasa jedhu kan kaasaa jiru jechuudha. Haala kanaan loltuun Eritiriyaa Oromiyaa dhaqeera. Tigraay keessaa iyyuu bahuudhaaf mootummaan Itoophiyaas Dr. Abiyyiin loltoonni kun rakkoo garaagaraatiin kan isaan gara daangaa Itoophiyaatti siqanii sodaa qabaniidhaan kanaafuu amma bahuudhaafis waliigallee yeroo isaan jechaa jiranitti loltuun Eritiriyaa Oromiyaatti bobba'eeran jedhu kun dhugaadhaame achirraa kaanaame. Maalitti fakkaatisiin? Egaa waan kana dhugaadha jechuudhaaf maddi oduu keetii suni maalidha kan jedhurraa ka'a. Dhugaadhaa mitis jechuudhaafis immoo evidensii barbaachisa jechaadha. Ani ija kiyyaanoon hin arge maddi amanamaa ta'e irraa wanni hin dhaga'e hin jiru. Garuu ani maaliif wanni kun akkaataa kanaan ka'e kan jedhu san irratti yaada odoon kennee natti tola. Maybe tana dura warri waraanni Eritiriyaa Itoophiyaa keessa seenne jedhamee yeroo baay'ee waakkatameet boodarra immoo lakkii of ittisuudhaaf seenanii jedhamee amma gara alaatii dhiibban itti baay'annaan akka bahan taasifame jechaadha. Maybe wanni kun aktivistoonnis wanni sooshaal miidiyaa irratti ka'u kun yeroo baay'ee dhugaa ta'uu baatus hangi tokko saree waa malee hin dutteedhanii ta'ee yoo argame garuu wanni kun kallattiin taanetti biyya tana oofaa jira. Kanaaf mootummaanis wanni kun dhuguma kan ta'u ta'e dhugaadha jennee odoo hin ta'in ta'uu danda'a. Miti siin jennu garuu yoo ta'etu argame wanni kun sirrii miti. Uummanni gara wal fixuutitti deema. Wanni naannoo Tigraay keessatti raawwatame sun ammas naannoo Oromiyaa keessatti raawwachuuf yoo kan deemamu ta'e ammas aarsaan taanee aarsaa hamaa nu kafalchiisa. Waraanni waboodhaa kunis akkuma ibsa baase irratti fuuldura dhaabannaa jedheera. Naannoo Oromiyaa keessatti tanaan dura yeroo baay'ee to'annee jirra, barbadeessinee jirra jedhamee irra deddeebi'amee ka'eera. Sagantaa keenya irratti nus yeroo baay'ee irra deddeebiinee kaafnee jirra. Mootummaan garuu yoo isaan irratti tarkaanfii fudhatee yookaan waan biraatii miti bifuma araaratiinuu jara kana araarfatee galfatuun argine. Yookaan immoo lolaan mo'atee yoo galchuun argine. Yookaan immoo siyaasan mo'atee yoo galchuun argine. Kanaaf amma rakkoo akkanaa jiru kana keessatti haala biyyattiin keessa jiru wajjin maal laalaa jirra, wajjin maal argaa jirra. Uummanni keenya iddoo adda addaatitti naannoo Oromiyaatti, Beenishaangulitti, naannoo Amaaraatti dhumaa jira. Uummanni garaa walitti jabaachaa jira. Bakka wanni akkana hammaatee jiru kanatti waraanni Eritiriyaa ammas deebi'eetoo Itoophiyaa keessaa bahee jedhamee bakka haasamaa jirutti inumaayyuu naannoo Oromiyaa keessatti seenee wanni jedhamu kuni dhugaa ta'ee argamnaan biyya tana aarsaan taane kafalchiisutti deemaa jira. Malee kana qabatamaan kana argeera waan jedhu san dubbachuudhaaf nama rakkisa. Tole yaadatti egaa dubbiin dhimma miidiyaa hawaasaa kanarratti tamsa'u gariinis dhugaadha gariinis immoo dhugaarraa kan fagaatedha. Kanuma wajjin wal qabatee egaa wanti qabatamaadhaan lafa jiraatee kunoo godinaalee Oromiyaa bakka kanatti agarreerra yeroo isaan sochii akkasii taasisan agarreerra kan jedhu hanga ammaatti viidiyoon ba'ees hin jiru. Haa ta'u malee namoonni tokko har'a marsariitii hawaasaa irratti kan isaan maxxansaa turan keessaa tokko muraasa arguudhaaf danda'een jira. Innis maal jedhaa tokko namchallee nan caqasuu dhiiseyyuu loltuun humna addaa naannoo Amaaraa Oromiyaa keessatti bobbaafamaniiru jedhee viidiyoonni agarsiisu. Loltuun kana dura yeroo Eritiriyaadhaa araara biyya kanaa wajjin taasifame keessa loltuun arbeenyochi Gimboo Sabaatiif akkasumas Adahaan kan jedhamu yookiin humna dimokiraasawaa Amaaraa kan jedhaman yeroo isaanii Eertiraadhaa galanii naannoo Amaaraa keessa konkolaataa irraa bu'aa jiran kan agarsiisu kan isaan har'a kunoo Shaashamanneetti bobba'aniiru jedhanii viidiyoon har'a mul'isifamaa ture jechaadha. Kunis hangam dhimmi kuni haasa'amu kana keessatti dhugummaa of keessaa qabamoo ta'e jedhamee waan dubbatamuudha moonni jedhus mataasaa namni adda baasee ilaaluu qaba. Haa ta'u malee egaa waraanni bilisummaa Oromoo jedhee of waamu kunis ibsa guyyaa har'aa baase irratti qabatamaan bakka kanatti lafa kanaatti buufata akkasii keessatti loltuun Eritiriyaa bakka kanarra jira jedhee wanta inni qabatamaan kaa'es hin jiru. Haa ta'u malee garuu immoo loltuun Eritiriyaa qeellam Wallaggaa, lixa Wallaggaa akkasumas baha Wallaggaa Forroo Guduruutti bobbaafamaniiru.
isa jedhu garuu kaa'ee jira jechaadha. Isaa jedhan malee nu amma waan irratti mari'achuu qabnu maaliif isaan waan akkanaa tamsaasu kan jedhu sanarratti odoo mari'anne kallattii sanitti odoo deemu. Dubbii biraa ta'ee satan marge manaa kaasteef jecha kaasuu barbaade wantoonni mul'atan viidiyoomaan wanti dhiyaatan hangam dhugummaa qabu isa jedhu sii kaasuu barbaadeetan. Viidiyoo loltuu Eritiriyaa yeroo biyya araaramee kan Eertiraa Itoophiyaa seenan loltoonni Arbeenyoch Gimboo Sabaattii fi kan Adiyaanii mul'isa loltuumni addaa naannoo Amaaraa Shaashamannee seeneera jedhanii namoonni maxxansan jiru. Gambiraan wanta qabatamaan jira taanaan qabatamaan kaasanii dubbachuun hin danda'ama. Garuu viidiyoo ati beektu waan ati beektu tokko kaastee namni baraan tarii immoo hin beekaa isa jedhus hubachuu danda'uu qabda jechuudha. Kanarraa kanaaf immoo maaliif barbaachise? Bakka waan tokko hin taanetti ta'eera jedhanii kaa'uun immoo maaliif barbaachisan jedhu inni konspiraasii kan biraaf dubataa qaba isa jedhus hubachuu hin dandeenye jechaadha. Haa ta'u malee egaa bal'inaan egaa waa'ee loltuun Eritiriyaa kun Oromiyaa keessatti bobbaafamaniiru jedhu bal'inaan guyyaa lamaan sadan kana dhagahamaa jira. Kan dhagahamaa jiruu fi akkuma sila kaasuudhaaf yaalee dhiibbaa Itoophiyaarra mootummoota gamtooman bira ta'uu G7 biraa ta'uu Ameerikaa biraa ta'uu mootummoota dhiyaarraa dhiibbaan Itoophiyaa irratti dhufaa jiru. Wanti guddaan keessaa Itoophiyaan legitimate sovereignty biyya sovereignty taate tokko keessa loltuun biyya kan biraa lixee keessa jira. Loltuu biyya biraatti fayyadamuudhaan sarbamina mirgaa raawwachaa jirti. Inni jedhu himata guddaadha kan isa kaa'aa jiru jechaadha. Gama faranjootaatis yeroo irra deddeebiidhaan waa'ee Eertiraatti kan kaa'aa jiru jechaadha. Tarii amma bakka Oromiyaa keessa loltuun kun hin lindhetti dhimma kana kaasuun faranjoonni waan kana akka dhugaatti fudhatanii dhiibbaan jalqabe akka itti fufuuf gochuuf namoonni jedhan jiru. Gambiraan ammoo haala amma jiruun sochiin ABO shanee yookiin waraana bilisummaa Oromoo Oromiyaa keessatti baatii kana keessa irra caala jabaachaa dhufaa jira wanti jedhu tokko jira. Dura lixa Oromiyaaf Gujii keessa ture. Amma Jimmaatti illee naannoo Jimmaa keessa jammare geeraa gommaa kana keessa jalqabee jira ammas. Guyyaa kaleessaas namoota biraa dhagaa jirra odeeffannoo jechaadha. Humni kun bal'achaa deemaa jira. Kanaafuu mootummaan furmaatti barbaaduu irraa kan ka'e yookiin immoo humnuma addaa naannoo Oromiyaa irraa amantaa dhabuu irraa kan ka'e yookiin immoo raayyaa waraanaa Itoophiyaa miidhaa irra ga'e irraa kan ka'e loltuu Eritiriyaa fayyadamuunsaa hin oolu. Isa jedhurraa shakkiirraa ka'uudhaan namoonni kaasanii jiru. Ammoo waa lamaan kan ilaaluu qabna jechaadha. Tokko yookiin dhiibbaa nutti fiduu fi gama mootummoota addunyaarraa loltuun Eritiriyaa gara Oromiyaatti bobba'eera jedhuuf inni lammataa immoo humna kanaa ol humni addaa ta'ee raayyaa waraanaa humna kanaa ol ta'aa sababa jiruu fi humna Eertiraatiin cabsuudhaan mootummaan humna Eertiraa gasitti bobbaasuu danda'a. Isa jedhu waa lamaa kana irratti ilaalle wayyame. Haala amma hubatamaa jiru humni ABO shanee kun jabaachaa jira moo akka mootummaan jiru dhaamaa jira achirraatti jalqabu wajjin wayyame. Egaa waraanni waboo kuni saayikooloojikaalii of jajjabeessaa jira gam tokkoon. Wanni guddaan irratti xiyyeeffachuu qabnu maaliif waraanni Eritiriyaa Wallagga keessa seene jedhama kan jedhu san kallattiin ani itti hubadhe jira. Wayi garasitti deemuu hedanii wanni ani jedheera. Sirriitti xiyyeeffannoo barbaachisa. Wanni naannoo Tigraay keessatti raawwatame sun ajjeechaan waan akkanaa raawwatamee jira, ajjeechaan gara jabeenyaa raawwatamee jira kan jedhame san uffata waraana Eritiriyaa uffatanii naannoo Wallaggaa keessatti uummata dararuudhaaf, ajjeesuudhaaf, daa'ima ajjeesuudhaaf, dubartii ajjeesuudhaaf, wayitti deemuudhaaf karoorfatanii waan jedhutu sammuu keessana jira. Naannoo Tigraay keessattuu iddoo bataskaanaa Aksuumitti dubartoota, daa'imman, manguddoota baay'een tarkaanfiin irratti fudhatamuu isaa BBCnis yeroo baay'ee irra deddeebi'ee gabaasee jira. Dhaabbileen biraatillee gabaasaniira. Wanni akkasiisan ammas irra deebi'anii naannoo Wallaggaa keessatti naannoo Oromiyaa godina Wallaggaa jiru keessatti raawwatanii mootummoonni gamtooman kun ammas dhiibbaa Itoophiyaa irratti akka fidan biyyi tun miilaan akka hin dhaabbanne taasisuudhaaf waan deemaa jiran natti fakkaata. Gama biraatiin ammas deeggarsa waan dhabaniif gareen isaan deeggaru gareen warra wayyaaneedhaa kan Hiwaat kan isaan deeggaru hufnaan dadhabaa waan dhufeef
deeggarsa alaa argachuudhaaf ufna keenya dadhabnee jirra. Ufna keenya ol waan ta'e mootummaan Itoophiyaadhaa mootummaa Eeritiriyaa dabalateetti nu rukutaatoo jira. Kanaaf immoo kana jedhanii akka yeroo darbe warcaa huccuu almaadaatti oomishameen uummata keenya naannoo kaabaa fixassanitti waan akkasii akka irraa hubanne shakkiin qaba jechaadha. Gama biraatiin ani yeroo baay'ee wanni na gaddisiisu tokko naannoo Oromiyaa keessatti yeroo baay'ee irra deddeebinee kaafnee jirra. Mootummaan sirriitti of yaa ilaalu jennee jirra. Kallattii adda addaatiin eeruun kennamee fi warra uummata keenya ajjeesaa jiran kana eeruu oduma dhagaanuu warroonni gaggeessitoonni mootummaa barbaachisaa ta'e yoo argame maqaadhaan dubbachuu nan danda'a. Har'aaf mee irrumaa dabarru maqaadhaan dubbachuun hin danda'amu. Eeruun kennamee fi yoo isaan tarkaanfii fudhatamu argina. Kinu bakka akkana odoo gujiin galiin eeruu argatanii turan naannoo Oromiyaatitti sadarkaa naannoo Oromiyaatitti qaamni eeruu argatee jira. Kun qabatamaan waan jiru jechaadha. Eeruu odoo argatanuu callisanii jechaadha. Kanaaf harka galaa jalaatiin wayi isaanumtu warri sadarkaa naannoo irratti jiran waan kana keessa harka qabu waan jedhu gaafisitti kaasa jechaadha. Tokko isa. Gama biraatiin naannee wanni ta'aatoo jiru naannoo Oromiyaa keessatti fakkeenya mootummaan naannoo Oromiyaa harka keessaa qabu jedhamee yeroo baay'ee ka'a. Mootummaan naannoo Oromiyaa kan maqaa isaa ajeessatoo jiru xureessatoo jiru namoota rakkoo qaban kana of keessaa haquu dadhabuu isaa yoo ta'een ala warni amma Shimallis Abdiisaa akkana jedhameetu itti ka'amu kuni namni kun odoo jiraachuu baate haga kanan damdamannu bara. Hagam to'atanii turan godinaalee irratti. Godinaalee keessaa namoota meeqa ajjeessatoo turan. Har'a uummata Amaaraa adda baasanii too ajjeesuun kun kan dhufe yeroo dhiyoo kana keessa beektaatis dhalataa naannoo sanii waan taateef. Handhumaatoo ture uummata Oromoo naannoo san jiru. Kanaaf yeroo baay'ee iyyamaatoo ture. Mootummaan tarkaaffii hedduu taasisaatoo ture. Garuu hunda yeroo tokkoon qulqulleessee yeruma tokkoon waan hunda sirreessa jenneetillee hiyyaan. Amma mootummaan hatattamaan jarri kun kallattiin isaan itti deeman ammas huccuu waraana Eeritiriyaa uffatanii nama keenya duguggaa sanyii irratti raawwachuuf ta'uu mala waan ta'eef hatattamaan eegumsi ta'uu qaba jechumaaf. Tole yaadde gara dubbii keenya taa'utti darbuu keenyaan dura asirratti wanti hubatamuu qabu tokko maaltu jira. Amma dhugaan lafa jiru tokko jira. Tarii miidiyaa hawaasaa irratti qofa propagaandaa duwwaa ijoolleen kun socho'aa jiru moo qabatamaan lafarratti baay'inni ijoollee kana dabalaa jiran jedhu ilaalamuu qaba jechuudha. Argaa jirra. Meeshaa jabanaa hidhachaa jiru ijoolleen kun. Kana dura kilaashii qofaan kan socho'aa turan ammallee bireeniinis snaayiperiinis akkasumas RPG jechaan meeshaan garee qabatanii socho'uu jalqabanii ijoolleen kun. Isa duwwaa immoo miti. Bal'inni raadeesii isaan lafa isaa irratti mul'achaa turanii dura pooket gara qeellan wallaggaa kana keessaa isarraa kan hafe gara gujii kana keessaa gam biraa kanarra itaal iddoo biraatti mul'atanii turan. Har'a garuu jimmaattis mul'achuu jalqabanii jechaadha. Dadhabsiifamaa jiru moo jabaachaa jiru jedhu mataasaa gaaffii ta'aa dhufeera jechaadha. Akkuma mootummaa Oromiyaatti barbadeessineerraa balleessineerra jedhama. Dhugumaa kana dura namoonni ajjeefamaa turanii saba Oromoo qofa saba Amaaraa qofa miti Oromoonni baay'een du'aa tureera. Gambiraadhaan hooggantoonni waraana kanaa immoo minjiruu ajjechaa kana keessaa harka hin qabnu yeroo darbee maroon bahee waan dubbate qaba. Nuti ajjechaa kana keessaa harka hin qabnu ajjechaan kun kan raawwatu ga'uun mootummaatiin raawwata malee waraanni bilisummaa Oromoo nama tokko ajjeesee hin beekus jedhee beeka. Inni waan kan biraadha siyaasaa bira dabarsa jechaadha. Kanaafuu lakkoofsa isaanii yeroodhaa gara yerootti raadeesii isaa irratti mul'achaa deeman yeroodhaa gara yerootti dhiphachaa hoo bal'achaa deema innee bal'ee mul'achaa jira jechaadha wanti kun. Ani dhiphachaa deemaan jedha. Maaliif dhiphachaa deemaa? Tana dura sadarkaa godinaatitti gaggeessaa ture. Galii funaannachaa ture. Amma sun hin jiru bosonatti galeera. Sanuu iddoo riimootitti galeera. Amma hafteen maan jiran fakkeenyaaf amma Jimma keessa yoo deemte haftee wayii nama 3, 4, 5 taate fakkeenyaaf meeshaa kallattii addaatiin meeshaan kun gara jiddu galeessatti yoo ergameef isa qabatanii suuraa ka'anii waa qarshii wayii funaannachuudhaaf qaamota deeman yoo ta'een ala warroota kallattii adda addaatiin namarraa waa zarafaatoo jiran namoota daldalaatoo jiran bosona keessatti achi deemanii mataa guddifatanii suuraa ka'an kana akka waan lafa isaan lafa bal'aa qabataniitti kaasuun kuni sirrii miti dhugaa dubbachuudhaaf. Maaliif sadarkaa godinaatirraa bar jarri kun ari'amanii bosonatti galanii
bal'atan akka wanni si jechisiisu hin jiru. Kanaaf amma bineensi yoo duuba ariitu fuulduratti kan arge hundaa ciniineet bira darba. Waan akkasitti ta'eeti namoota irratti tarkaanfii fudhatanii jirraa fi hin duuneef jechaa fi malee akka tana dura bar jiddu galallee jiru bar magaala gurguddaa keessatti bal'inaan jiru bar har'a kan jiran sun of dhoysanii jiru. Warra bosona keessatti suuraa ka'ee yoo waan guddaa raawwate fakkeessee too suuraa marsariitii hawaasa irratti galleessu kana amantee deemuun waanuma wayyaaneen taate san taata jechaadha. Warra marsariitii hawaasa irratti piroopaagandaa hin taane afuufan qabattee deemtee wayyaaneen hunduun wajjiniin jira. Akkana goona guyyaa muraasa keessatti Itoophiyaa hin to'annaa masara mootummaa irraa Abiyyi buqqaafnee akkana goona jedhanii abdiin taane horatanii badii kanatti seenanii jechaadha. Kanaaf akkan dogoggorree ammallee homaa waan isaan bal'ifatanii deeman natti mul'atu. Tole egaa gara dubbii keenya itti aanutti ceeneen wayyaa isaas hin qabnu. Egaa dubbii keenya itti aanu akkuma sila kaasuu yaalee rakkoo shawaa kaabaa godina addaa hawaasa Oromoo irratti yeroo darbee wal lola ka'ee ture wajjin wal qabatee namoonni lola kanarratti miidhamanii naannoo masara keessa jiran keessaa gara Jillee Xumuugaa magaalaa Sanbateetti yaalarra namoonni turan yaala naannoo sanaa olii ta'uu isaa wajjin wal qabatee yaala dabalataa rifeeraaliidhaa fi gara Haxaayyeetti hospitaala Yifaanitti yeroo ergaman hospitaala Yifaatiin keessa erga seenanii booda yaala argachuu isaanii osoo yaala argatiin dura humnoonni finxaalayyii dhufanii itti marsanii namoota kana ambulaansii keessaa gabbuusanii yeroo isaan meeshaa qara qabu garaagaraatiin haala suukanneessaa ta'e yeroo isaan ajjeesan viidiyoon mul'atu argineerraa hundumtuu waan baay'ee nama gaddisiisu dhala namaa irratti wanta akkasii eenyuun haa ta'u eenyuun kun waan abaaramuu qabudha dhalli namaa haala kanaan ajjeefamuus hin qabu. Egaa kun raawwateera kanumaan wal qabatee egaa muddamni naannoo sana jiru xiqqoo jabaachaa dhufaa jira. Namoonni balaa kanarraa baraaramanis yeroo dubbatan namnoon mucaan tokko BBC irratti akka dubbatetti shifeerii fi bulchaan Sanbatee sun aanuma kana yuuna ajjeesuuf turanii. Kan na baraare hojjetaa hospitaala sanaa tokkotu mana keessanatti cufeeti kan inni. Yeroo humnoonni finxaalayyii kun dhufanii na gaafatanii darban deeman asiin jedhee dhokseeti kan irraa na baraare. Laaligaa bakka namoonni nama nyaachuu ka'an jiranitti namoonni nagaan akkasii jiru jechaadha. Itoophiyaa jechuun kanaa jechaadha. Amma kana hubachuu qabna jechaadha. Akkuma kan foon namaa nama ta'ee foon namaa nyaachuudhaaf ka'u akkuma jirutti kan immoo dhalli namaa eenyuun haa ta'u qooqa kamiinuu dubbatu maaloo haa ta'u nama jechuudhaan du'arraa kan nama baraarus nama akkasii jira jechaadha. Aadaa keenya isa bareedaa akkasii jabeessa. Aadaa sagadhee sammuu amma argaa jiru isa yeroo nama galgalchanii fannisan nama dhagaadhaan qaxaqqatan yeroo ajjeesan nama dhukkubsataa rasaasaan aame konkolaataa keessaa gaffuudhanii qaraan qalan aadaas akkasii ofirraa hambisaa deemuu qabna. Mee akkuma waliigalaatti wanti kun yeroo viidiyoo kana keessa ilaaltu hiika maalis ilaate biyyi kun garamitti deemaa jirti jettati. Ani viidiyoo kana guyyaa barii wanni kun raawwatee na bira ga'e akka carraa ta'e akka akchuwaalii miira keessa si galchaa garuu akka nam tokkootitti biyyi sun akka biyyaatitti akka itti fuftu waan an barbaaduuf hawwii waliin jireenyi keenyaa cimu waan an qabuuf garuma kiyya keessatti liqimseetan waan san bira darbe. Garuu achirraa wanni nu badhe kallattiin nu itti deematoo jiru hagam gara jabeenyaan wal nyaachaa akka jirru natti agarsiise. Amma haala wanni sun itti raawwate kaasuudhaaf baay'ee ulfaata. Namni cuuphee qabatee cuupheedhaan yoo waraabu even nama du'e bakka du'etti lubbuun keessaa ba'uuf taatu mukaan yoo itti taphatu yoo argitu sitti dhagahama jechaadha. Seera lola addunyaa keessatti fakkeenyaaf kun obboleewwan lamaanii kan wal lole. Obboleewwan lamaanii kan wal lole kan wal ajjeeses obboleewwan lamaanii. Garuu seera waraana addunyaa keessatti fakkeenya biyyoonni lama odoo wal lole namni lola irratti odoo booji'ame nama gara yaalaa geessama malee hin ajjeefamu nama gaafachiisa. Waan guddaadha jechaadha. Yakka guddaadha jechaadha. Akka addunyaatti nama gaafachiisa. Kanaaf wanni achitti raawwatame sun haala inni raawwatame saniin akselereet odoo gootee karaa kamitti biyya geessaa kan jedhu san tokko. Lammata ani yeroo baay'ee finxaalayyiin fakkeenyaaf naannoo Amaaraa keessa jiran
wanti naannoo Oromiyaa keessatti wanti xiqqoo wayii gaafa kosh jedhe kan iyyan gaafa akkanaa kan du'e obboleessa kan ajjeeses obboleessa waan akkanaa kana dhiisaniit namoota ajjeesan akka jignaatitti maqaa kennuufi. Tana duras namoonni dhaqaadhaan naannoo kana keessatti du'anii jiran. San dubbachuun barbaadan yakki hunduu kan jiru warri abbaan yeroodhaa jedhanii maqaa kan kennaniif naannoo Oromiyaati yookaan uummata Oromooti. Saniyyuu warra finxaaleeyyiidhaaf hin kennan uummataaf galchu. Kana yoon jedhu uummata hunda odoo hin ta'in warra finxaaleeyyii ilaalcha warra finxaaleeyyiitis hin jedha. Kanaaf wanti biyya keenya keessatti ta'aatoo jiru hagam akka garaa walitti jabbaachatu jiru agarsiisa. Yaa ta'uuti akkuma ati kaafte fakkeenyaaf kun akkuma jirutti yoo kun ajjeesuuf deema kun immoo dhoysuudhaaf deema kanaaf isaan baraaruudhaaf deema. Shaashamanni magaala Shaashamanneetitti namoonni kun yoo ajjeesan kuuwwan mana ofiitti galchanii dhoysanii nama baraaruu isaa wajjiniin kan argine magaala Shaashamannee keessatti balaan sun hundi yoo raawwatu manni sun yoo gubatu yoo namni ajjeefamu namoonni baay'een jaarsoliin biyyaa bahanii lubbuu namoota baay'ee baraaranii turanii jechaadha. Iddoo biraatti illee kan raawwatame kanuma. Kanaaf uummanni keenya ammallee warroota siyaasa dhuunfaa siyaasa ofiitiif jedhaniitoo uummata keenya wal nyaachisan uummata wajjiniin wal horee uummata wajjiniin ijaarraa meeqa jiraate kana adda baasanii biyya Itoophiyaa jedhamtu tana cabsuudhaaf deeman kana dhaga'uu hin qabanii. Kan jedhudha. Tole Yaareed wanti guddaa wanta biyya kana keessatti hubatamaa jiru humni lama jira biyya kana keessa. Humni inni tokko wal dubbisaa wal dhaggeeffataa haaluma jiruun yeroo bakka tokkotti waa tokko ta'uu haala kamiin biyyi kun diigamuu akka qabdutti kan hojjetu jira. Xiqqoosee Oromiyaa keessatti namoonni nagaan gaafa du'anii har'uma kana kaasee Amaara keessatti jirus humni finxaalayyii kun qabaana gadhiisaa dhageessa. Akkasumas gaafa naannoo Amaaraatti waa tokko ta'u humni finxaalayyii Oromiyaa keessa jiru qabaana gadhiisaa har'uma Itoophiyaan diigamuu qabdi kan jiran jiru. Humnoonni kun lachan ajandaan isaanii tokko. Waanti isaa barbaadan tokko. Innis maanni Itoophiyaa bajjee jedhamtu kana diiguu barbaadu. Inni tokko waa diiguu barbaadu fakkaata tokko waa ijaaruu barbaadu fakkaata malee kaayyoonsaa keessumaa immoo miidiyaa hawaasaatiif akkasumas yuutuubii waa adda addaa kana baay'inaan kan qabu humna tokkummaa kan fakkaatu kan finxaalayyii Amaaraatiin kan hoogganamu jarreettaan kun sodaa guddaadha biyya kanaatiif. Balaa guddaadhaas biyya kana. Yeroo dubbatan waan Itoophiyaa barbaadan sitti fakkaata. Yeroo dubbatan waan tokkummaa barbaadan sitti fakkaata. Garuu gochi isaan hojjetan biyyi kun akka guyyaa tokko hin bulle kan isaan barbaadan jechaadha. Haa ta'u malee immoo gama biraadhaan immoo lakkoofsaan hedduu kan ta'an nagaa kan barbaadan tokkummaa kan barbaadan obbolummaa kan barbaadan uummanni bal'aan jira biyya kana keessa. Garuu akka garee akka moorraa gammasiin jedhee sana hin iyyan qaamni kun akkuma margamma kaasa namni kun ituusas qabanii yeroo inni namoota kan dhoksu innis wajjin ajjeefamaa ture. Riskii kana fudhateeti kan inni fuudhee dhoksee manatti qollofe. Kan akkanaa hedduudha kan jiru. Oromiyaa keessas, Amaara keessas, Tigraay keessas akkuma finxaalayyiin jiran lakkoofsi namoota nagaa barbaadanii obbolummaa barbaadanii eenyuun caala. Garuu hin callisu rakkoon isaanii. Rakkoonni guddaan balaatti dhufaa jirullee hubatee ofirraa difeendi gochuuf humnoota finxaalayyii 10 guunne kana ofirraa darbachuudhaaf fedhan agarsiisne lakkoofsaan hin caala. Garuu yeroo isaan baay'ee dubbatan jarri garuu tokko ta'anii akka nama 1,000tti kan isaan dubbatan. Tokko ta'anii akka nama 100tti kan isaan dubbatan. Miidiyaa kanarraa gaafa isaan iyyan gaafa agartu waan akka guutummaa Itoophiyaa finxaalayyii ta'etu fakkaata jechaadha. Garuu jarri baay'een qaban. Lammaffaa objektiivii kasaan qaban objektiivii biyyi kun diigamtu kun immoo ergama qaama biraati. Kallattii tokko kallattii ta'uu danda'u. Waan sadii keessaa kun miidiyootuma gurguddaa keessa illee jiru. Qaamonni gocha akkasii hojjetan jechaadha. Qaamonni akka uummata tokko hin taane yeroo hundumaa waan xiqqoo uumame tokkoon biyyi kun akka diigamtuuf oduu hojjetan irraa jalqabanii irresponsible waan ta'e kan isaan hojjetan guutanii jiru. Kana miidiyaaleenis of keessaa qulqulleessuu qabu. Mootummaanis immoo qaamota kana tarkaanfii fudhachuu qaba. Kun hin ta'u taanaan biyyi kun ija keenyaan argaa jirru bor Sooriyaa taati. Ija keenyaan argaa jiru bor Yemaniin taati. Namoota garaadhaan bulanii namoota nuti gaazexeessaadha jedhanii saba isaaniitiif waan yaadanti fakkaata garuu sababa isaanii irratti balaa fidaa kan jiran garaa Gibxii biraa waan argataniif jecha namoota gocha akkasii hojjechaa jiran hooggantoonni miidiyaas tarkaanfii irratti fudhachuu qabu. Mootummaanis miidiyaalee kanallee miidiyaalee illee moonitar gochuu qaba.
akeekkachiisa barbaachisaa kennuu qaba jechaadha. Biyyeen jiraatte bor kan miidiyaa itti fufuu danda'u. Biyyeen jiraatte bor kan filannoo gaggeessuu dandeenyu. Biyyeen jiraatte waan hundumtuu kan ta'uu danda'u. Haala ammatti deemaa jirruun garuu gara sooriyummaatti dhiyaachaa jira. Kun waan hafu miti. Yeroodhaan cheek waliin gootaadhaan jechaadha. Egaa yeroon keenyas nu daangessaa istiidiyoodhaan nutti bobeessaa jiru asuma irratti eena xumurra nu wayyaa. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenyaa qophii argaa dhageettii keenyaa guyyaa har'aa asuma irratti xumurree jirra. Qophiilee isaa hafanii waliin turtii gaarii.